irraa garagalaa wareegamni qaalii guyyarraa dabala. Deengadda alagaa kalee fira taatee dhiiga saba kanaatiin aangotti ol baatee saba lafee cabe lafee isaa cabsitee firooma alagaaf haqasaa dabsite. Ilma keenya jennee osoo si abdannu jabaadhu siin jechaa osoo si kadhannu uf jala deebitee akka fincaan gaalaa silaa osoo beeytee sabatu siif caala. Seenaa keessiif himaa dhageeffadhu jalee ajjechan jooris si harkaa fashalee qabsoo saba bal'aa karaarraa buuttanii carraa oromootaa harkumaan cuftanii ilaalcha naaftanyaan biyyatti dhuftanii. Imala kufiinsaa erga jalqabdanii ulfinaaf jaalala erga dadhabdanii harcaatuu naaftanyaa erga abdattanii hidhii saba kanaa erga dagattanii baddanii baduu fi ilaalaa of jala jawar abbaan qeerroo isimmoo uummala. Kuni shakkii miti ifatti mul'ata dubbiin jawar jedhu hundatu fudhata bidda qabateen isintu gubata. Tuttuqqaa hayyoota hin hayyamu namuu jawariif ni baa wareegamni kamuu. Ija takka qabdu maaf biyyeen taphattu carras tokko qabdu maaf ormaan kadhattu. Naftanyaa firoomsuuf nu dhiibaa alatti gaafii sabaa kanaaf hambiftan karatti. Kufaa ka'uun kan kee nu miidhuu beekkachaa boolli qotte keetii utaalii eeggachaa akka ooyitee marqaa kokkoquun hin taatu bukoo shamaa sana oromoon hin nyaatu jawar haqa sabaa dabarsee hin laatu oromummaa miinaaf ofumaa dhamaatu baala balaa sana ofumaa qamaatu. Kaleessa wayyaanan si ergachaan turre rakkoo isin miidhu qabsoodhan hin furre qabsoo uummataatiin bilisa baatanii har'a ni dubbattu gootota taatanii. Warra afaan malee qaamni marti qullaa edaa fira jenne diina wajjiin bulla akka isin diinaa baguma agarre baga dubbattanii baguma wal barre humni gara jawar ol ka'ee raafamu osoo hin ciramin akka sirreeffamu. Gola diinaa lixee suphuudhaaf caccabaa amma fiigaa oolu qajeelchuuf daddabaa osoo gadi taa'ee saba isaaf dalagee mul'ata egereef osoo waa kalaqee santu gatii qabaa ni wallaale malee nu miidhuu barbaadaa rakkoo nutti dhalee. Yoo dhugaa dubbadhe hin kaaftu madaala aangoo ati joortuuf joortu si dhaala. Yoon dhugaa siif himee ni dhageettaa tarii nuuf jawar lafeedhaa hin baanu gargari. Cabni isaa caba kootii hin hayyamu isaan qoosuu waan feetaniin gadi baa barbaannanis boombii dhoosuu wanta didee nutti dhufuuf nuti qophii xumurreerra qaata deebii keessan eegnaa osoo deemnuu butunneerra. Ilma soddaan naaftanyaa dhayeessumnis achuu jira nu hin gannu nu fakkaatee dhiigni jawar nu bira. Warra abbaan alagaadhaa warra uuman hin tolle warra firaa foon malee takkaa diinan hin lolle. Fira jennee itti amannee har'a ibsa nutti baafti harka diinatti naqattee har'a mataa nutti raafti. Gadi galoon muka qottoo fira nyaatti qottoo baattee harmaaf harka nu muruu fi biyya teenna diinaf laatte. Falaasama faarsitan barreessitanii sabarratti daandiin keessaniin qajeeluu daba yaaddan dabarratti siyaasni keessan barraa'ee kitaaban dabaalama siyaasni hiyyeessaa hoo akkamiin madaalama. Kenna hoo yoon bitamee beekamee kitaabni hiyyeessaa keessan xayyaaran feetanii biyya alaatti geessaa falaasama hin taane nutti katabdanii maa jiraannaaf argaa kenna dadhabdanii. Morka keessanii fi ni jiraanna nullee aangoo qabaattanii fincaaltan eenyullee dhiiga kennan dhufee aangoon isin baantan onneenu madeesse nadhiin isin nyaattan. Jawariif dhuftanii gorora liqimsaa qeerroon qoosaan beeku jiraa isin dhidhimsa. Falaasamni keessan qeerroo bakka hin bu'u hidha'amuu keessaniif namni nurraan du'u nuttiin hin deeminaa yaada tabban baane siyaasni duuchadhaa duraanuu nuun taane. Barcumarra si kaanii qaban si jalatti har'a ofii of baaftee salphinaan alatti ati eenyuun ajjeeftee eenyuun bulchuu feeta moo ejjennoo kee dhiiftee ollaa jala ceeta. Gaafa summii waraantu firaa fi saba kee qeerroon baree jira shiraa fi daba kee ida'amuun kan kee kan nutti faarsitu gaafa biyyeef warqii walitti baqsitu dhuma isaa laaluuf sitti dhiifne malee ida'amuun kan kee yoomtasaa nuuf gale. Warra nu arrabsuuf haala mijeessitee cittoo mara fuutee barkumee geessitee maangaa jechaa nu arrabsaniyyaa
Gaafa diinni kolfee boo'e abbaan biyya beekan qaqqabannee dho'ifannee waan mara diinaaf irkoo ta'ee sittu baasaaf karaa. Qeerroon maangaa jettee ati arrabsite inni diinaaf jecha haqasaa dabsite sima bira jira bobaa kan kee jala 4 kiiloo sii miti qeerroo santu gala. Nutu kenna jedhee si abdata malee ati kenna miti abbaa sirna kalee. Miliinikiin fiddee kaayattee bobaa kee ati nuuf hin taatu jiraadhu kophaa kee. Gaafin gaafatamta yoom deebi'ee beeka sabni cunqurfame deebiifis hin eega. Ichuun marti cittee harca'aa karatti nageenyummaa himtan addunyaa maratti. Tarii nageenyummaan bantan isiniif milkaa'e kenna dhiiga booyaa kararratti yaa'e. Yoom gabaasee beeka galmee keessan sirrii yoom haara galfatee bulee beeka firri. Qeerra deemtanii hiyyeessa boochisaa nutu isin caalan lammitti roorrisaa. Akkanaan wal harkaa fuutan aangoo kalee bofuma ta'aamii ilmoon bofti dhalee. Inni dhugaa dubbatu aangorra hin taa'u alayaa ergituuf akka irraa ka'u. Moggatti baaftanii akka isaan galletti ofirraa awwaaltuu bakka isaan malletti. Galaannu yoo dhufu wanta hedduu fida kaan cinatti qabee kaan fudhatee lixa. Uummata galaana harka qabattanii kaan moggatti qabaa lubbuun taphattanii. Kan isiniif ta'e ergataa bulchitu kan isinii dide aangorraa galchitu. Akkanaan qumaaraa lakkooftan sabatti amilee nu cabsan milkooftan dabatti. Har'a nu dhaqqabe rabbi dhaloonni of bare kanaaf hin fudhannu falaasama tare. Addaan qoqqooddanii gandaaf kutaa mara paartiilee siyaasas gootan duwidaf gara. Amma nutis barre beekannee walitti kanaaf dhugaa beeyna eenyuyyuu olitti. Osoo argaa jirru jallataaf jallisaa isin madaaluudhaaf uummanni jal'isa. Obsi sabni qabu isiniif galeera bakki amma jirtan isiniin maleera. Osomaa beeytanuu bakka irraa kaatani saba duruu beeku barsiisuuf taatani. Osoo seenaa keessan sabni marti beeku osoo bornuu tartiif obsee isin eegu. Jijjiiramni keessan faallaa sabaa ta'ee har'as qawwee keessaniin lubbuun meeqaa ba'e. Hayyootatti gamuun dhaloota doorsisaa mataa keessa dha'uun hiyyeessa boochisaa. Fedhe rakkateef rakkoo isaan furtanii na argii alaatiif ka ormaa himtanii. Yoon takkaa dubbate rakkoo warra baalee lammii qorraaf aduun achitti gubatu galmeen kan kee waa'ee rakkataan dubbatu. Akkamiin argama badhaasni nageenna sabni miidhamurraa hin qabu fakkeenna. Cittorrattuu fanxoo mataa keessa tumtu gaafa ala baatan jaalala nuuf himtu. Kanaaf rakkoo ta'e beekaan jaalattanii hayyuu yoo baay'ate biyya kana keessa rakkoo keessan kana ol baasee odeessa. Kanaaf ajjeesuudhaaf murteessitan hayyuu nuti ilaalaa qabnaa madaan kennan fayyu. Akka nu gootaniif har'aas hin jirru goota eegaaf gadda jalaa baane yoo dhugaa qabaaf dhugaan irra aane.